Harka fuunee kabajamoo hordoftoota Fayyoo Jaalalaa, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Ani baay'ee nagaa kiyyaa, galata Waaqaa ta'uu. Har'a fakkeenya tokkoon fakkeenya isinii fidee dhufe jechuudha. Fakkeenya jabanaa kanaanii waa ajaa'ibaa isin irraa barattu. Fakkeenya bareedaa tokko naa dhufe jechuudha, ittiin barattu. Jabanaan naa buluu didete, I don't know, hin beeku. Jabanaa sadi ergi mana dhaabe, jabanaa sadi, kun arfaffaadha. Isheen kun arfaffaadha. Jabanaa arfaffaadha jechuudha. Isa duraayyuu kakuu cabsee, kakuu asirraa butee jechuudha. Lammata immoo tokko biteeni, innis immoo siila'ee ka'eetu bishaan yaase. Siila'ee ka'ee bishaan yaase, waan isaan hin beeku, guddaadhas, waste godhe jechuudha. Achi ishee kana bitee, isheen kun immoo garuu hin hojjetti, hin buusti, ittuma hojjetanna. Garuu maalidha seetanii, hudduunsa akkanatti garmalee tokko baqaqeera. Bitaniittu baay'ee tokko, maaliif akka akkas baqaqe hin beeku. Bishaan iyyaasu garuu humtuu keessa hin darbu, akkana hamma kana baqaqee jira. Kanumatti dhugna garuu maal seetan, na shakke, na sodaadhe. Because kuni amma fakkeenyaaf jabanaa kana danfisee buna kana iddoo sanaa yeroon akkana baadhee fiduu, osoo kun kiyaaxoof jedhee narratti dhangala'e bunni sun, yaaddanii beektu, bunni danfaan jechuudha. Kakuun as jala deddeemti, yeroon jabanaallee fiduu na jala daddarbite yeroo baay'ee jechuudha, na sodaadha. Kanaaf jecha yookaan osoon baadhu narkatti akka buna baattee narratti hin dhangalan, yookaan immoo achuma irrattuu fasas jettee akka waan baay'een balleessine jedheeni, jabanaan kun osuma isheen hin yaasiini jabanaa kan biraa fidee jechuudha, kan biraa bite. Maal siniin jechuun barbaade seetan? Yeroo baay'ee namni of eeggannoo, hir'ina of eeggannootiin wanta baay'ee nyaatama, waan baay'ee bada jechuudha. Amma an arge jechuudha. Kana atoo an argaa jiru, akka kana amma kana baqaquu fi kiyaaba'uu ka'uu ishii kana osuma arguu didee, osuma itti hojjedhe hojjedhe, gaaf tokko waan ta'e na gochuu ishiin oolu jechuudha. Yookaan irratti cabdi, irratti dhootiin, irratti dhangala'aa xinnaa san eenyu miidhame? Ana jechuudha. Kanaafuu dhugaan siniin jedhala, baay'ee tokko baqaqee hin mul'ata yuuti. As geera. Sinumatti waa'ee mul'ata, dhugaa Waaqa argitanii. Kaleessa macarasha baay'ee tokkoon of sodaadhe jechuudha. Innaa maal jechuu barbaade? Egaa gara namaatti achas isinii fide, fakkeenyaani siilessaan jira, isa kana kasalarra kaa'eera. Nama faana yeroo jireenya eegaltanii, jaalala haa ta'u, namni dursa wal baraa, achi jaalala eegala, achi jaalalli sun yeroo milkaa'u, waan hunduu walii galanii gara mana tokkotti dhufaa jechuudha. Namni akkanumaan xilliq jedhee akka bookee walitti hin seenu. Akka bookee walitti hin seenu. Bookeenu banaa yoo argatte malee cufaa qadaadamaatti hin seentu. Innaa isinis jechuudha, adeemsa kanaanii osoo jaalala keessaan jirtanii, anaaf jabanaan kun amma bitannee, wal binnee, bitee manatti ishee gashee, ishee faana jiraachaa jira. Isheen garuu milikkitoota kana kana na agarsiisteetti gaa. Na miidhuuf yookaan iddoo jirtutti waan ta'e qulqullina isaa isa qabu xureessitee, irratti dhangalaatee, irratti cabdee deemuuf milikkita agarsiisteetti. Namni tokko akkasuma, namni tokko nama ati walii galtee itoo faana jirtu, jaalalaan osoo waliin jirtu, waan garaagaraatiin osoo faana jirtu, yaadaan faana jirtu, qabeenyaan isa faana jirtu, milikkita garaagaraa yoo si agarsiise, afaaniin hin dubbanne garuu mallattoo garaagaraa yoo irratti argite, jijjiirama garaagaraa yoo argite, hammanni sitti dubbatutti hin eegin. Kunoo akka jabanaa kanaa jechuudha, akka jabanaa kanaa jechuudha. Isheen amma an cabee jettee, ani bakka hamma jettutti eeguu hin qabu jechuudha. Na agarsiisteetti, waan gara fuulduraa ta'uuf jiru natti mul'isaa jirti jechuudha. Kanaafuu namni sun illee jechuudha, isa durii isaarraa jijjiiramnaan, yaadaan jijjiiramnaan, yeroodhaan jijjiiramnaan, na amanii, waan tokko sirraan ga'uuf deema. Gara tokkotti sirkaa jijjiiramuuf deema. Dura fayyaa ture, cabuuf deemaa jira. Miidhamuuf deemaa jira. Yeroo sana immoo si miidhaa jechuudha. Hubachaa deemuudha. Nama tilmaamaa deemuudha. Duraan guyyaa guutuu Yoo onlaayinii seene si dubbisa taanaan, yoo ati hin jirre illee si barreessee si kaa'a taanaan, yeroo kamittillee rakkoodhaa ala onlaayinii irraa hafe onlaayinii irra seenee si dubbisa taanaan, namni mudannaa qabu mudannaa garaagaraatti onlaayinii irra dhabamuu danda'a, hafuu danda'a, dhukkubsatee hafuu danda'a. Inni kun yeroo dhufu walitti manii wal amansiisu. Garuu fuula fuula too argituu, too jiruu, too waa barreessuu, too waa dubbisuu, osoo komantii godhu sirraa jijjiiramaa deema taanaan, bilbiloota kee busy ta'a taanaan, isarratti yeroo barbaaddetti isa hin argattu taanaan, bilbiltee san argattu taanaan, sitti jijjiirameera taanaan, akka duraanii isaa miti taanaan, na amani, namni kuni wayiif deemaa jira jechuudha. Yeroo sana ati immoo daftee atis mala malachuu qabda. Amma akka jabanaa kana sirratti cabdutti hin eegin. Gaafa sirratti cabdee bulluqa baatti waan ta'eef si luqqisuun ishii, si gubuun ishii hin oolu. Yeroo sana mana yaalaa deemta jechuudha. Atis namni kun osoo waa sirraan ga'ee, otoo wanta ta'e si godhee, sammuun kee miidhamee, saayikoloojiin kee gubatee, qabeenyi kee osoo hamma hin nyaatamnetti eeguu hin qabdu jechuudha. Jijjiiramaa dhufeera taanaan waa godhaa jira jechuudha. Jijjiiramaa dhufeera taanaan sirratti haxanaxanaa jira jechuudha. Jijjiiramaa dhufeera taanaan sirratti mijeeffataa jira jechuudha. Yeroo durii siif qabu namaa hiriira jechuudha. Busyn ta'e, busyn ta'e jedha taanaan nageenyaaf miti, abbaa ta'etu busy isa godhaa jira sirratti jechuudha. Lafuma nagaa namni lafaa ka'e hin jijjiiramu. Lafuma nagaa namni hin jijjiiramu siin jedha. Kanaafuu habiibti, namni sun akka haala kana jalqabsiiseera taanaan hamma inni afaanii baasee sitti himutti hin eegin, yookaas hamma inni block si godhutti hin eegin jechuudha. Maaliif kunumtillee wal caalti, ofii kee bartee of amansiistee irraa goruu fi inni block si gochuu yookaan inni sitti himuun miidhamni isaallee wal caalti. Anuu bareera jetta yeroo sana. Miidhamni isaa wal caala. Akkaataa itti fudhattu rakkina sana wal caala jechuudha. Kanaaf osoo namni sun dafee sitti hin himin, osoo block hin godhin, osoo namni biraallee dhufee sitti hin himin, atumti milikkitoota kanaan osoo adeemtu adeemtu jijjiirama kana yeroo inni agarsiisaa deemu ofii kee murtee mataa kee murteeffachuu qabda jechuudha. Sirratti gaafa cabu akkuma si madeessu, si gubu luqichi, abiddichi, bunichi, namni sunis gaafa sitti himu yookaan gaafa si blocku baay'ee gubatta. Kan abidda kanaallee yaaliidhaan ashagamee maal jedhan, suuta suuta hin fayyiti, foon hin biqilte jechuudha foon. Garuu waan namni nama cabse, caba namaa keessaa immoo isa keessaa eenyullee danda'ee suphuu hin danda'u. Keessi baay'ee jabaadha waan ta'eef. Namni keessi isaa miidhame baraan ol hin jedhu, baraan hin ifu, baraan fuulli isaallee hin bareedu, gubataa deema. Kanaafiyyuu habiibtoo, habiibtoochi, fakkeenya ajaa'ibaa kanaaniin waan kana sammuu koo keessa dhufnaan isiniif hiruu yaale. Yaa dhugumadhas, wanti kamuu milikkita agarsiisa. Wanti kamuu milikkita agarsiisaa deema. Yeroodhaa gara yerootti jijjiiramaa deema. Dubartiin ulfaa tokko akka gaafa jalqabaa miti yeroo dhumarra. Jalqabarra waan biraati, gidduu waan biraati, boodarras waan biraati. Kanaafuu jechuudha, jaalalleen keellee jechuudha. Jalqabarraa suuta suuta si haasofsiisa. Suuta suuta, maaliif hamma isatti madaqxutti suuta suuta si haasofsiisa. Gaafa isatti madaqxe atis isa haasofsiistu immoo sirriitti sitti dhiyaata. Isa duraa caala sitti dhiyaata. Isa duraa caala si jaallata. Isa duraa caala si kunuunsa. Gara booda immoo gaafa walitti dhufuudhaa kaatan immoo sinfoonuma tokkodha jechuudha. Garaagarummaa qabdan. Ati isa, isheen si, waan hundumaa jechuudha. Garaagarummaa isin gidduudhaa dhabameera jechuudha. Garuu akka kana ta'uu baatee isa duraarraayyuu hir'ataa deema. Isa gidduudhaallee hir'ataa deema taana yeroo sana shakkuu qabda. Waa sirratti dhufaara, shirri sirratti xaxamaa jira jechuudha wanti ta'e. Daftee garuu milikitoota kana laallachuu qabdu. Dubartiin gaafa ulfaa jalqaba kan biraa, gidduun kan biraa, gaafa deessu kan biraati jaateef, dhumarra yeroo da'uu kaatu beekti, akka da'uu kaatu hin qoqophoofte jechuudha. Yeroo da'uudhaa kaatu waan baay'ee waan qabdu jechuudha. Haala jireenya ishii hamma qabdutti waan gaafa deessu sanattiin of kunuunsitu huma qoqopheeffatti, humas uffata qopheeffatti, nyaataa waan qabdu, bakka waan dubartiin deessu tokko ishee barbaachisu hin qopheeffatte jechuudha. Maaliif da'uu fi isheen fixatteetti. Atis immoo nama tokko jaallatteetta taanaan, Itti deemtee ilaaltee jijjiirama isaa waan hunduma isaa ilaalaa osoo deemtu si jalaa jijjiirameera taanaan dafii mala dhugaa, dafii ofii mali. Hamma inni dhufee si block, si block, si block si godhookaa sitti mutti never ever eeguu hin qabdu jechuudha. Ilaalaa deemu, xiinxalaa deemuu qabda. Jijjiiramoota ilaalaa deemuu qabda. Okay, sinii gala jedhee yaada. Kana fakkaata egaa ijoollee keenya. Mee jabanaan kun siifaa bultu naan jedhaan. Jabanaan, jabanaan naan buluu didde jabanaan. Jabanaan kun illee waan sin ajaa'ibu birrii 100n bitamte, amma suphee harkaan xafaxafnu birrii 100 galtee jechuudha. Wanumti akka salphaatti bitatamu hin jiru biyya kana keessa. Namni tokko amma tu mana baha jedhe jechuudha. Mana bahaa, mana guuttadhee jedheeti maallaqa meeqa isa gaafata laata? Irra basumaan kanamaa dhaga'uun qabdanii deemtanii suuqii suuqii irra too deemtanii gaafattanii waa ajaa'iba. Waa fakkeenya isin himu. Xarapheezaan kun jechuudha, teebiliin kun yeroo sana kanuma faana bitame. Yeroo sana kanuma faana bitame, garuu qobaattis bitamuu danda'a ture. Yeroo sana qobaa isaatti 5,500 kunumti jechuudha, seeraamikiidha. 5,500. Dheengadduma kana gaafannee jechuudha, yeroo baanne torbeema kana keessa jechuudha, torbeema yeroo kakuu liidatii jechuudha. Gaafannee maal nuun jedhan? Sadarkaa sadarkaa qaba, garuu kan kanumatti dhufu tokko kan 50,000 jira, kan 60,000 jira, 65,000 jira, 70,000 jira. Kanumadha, seeraamikiidha, waan warqii qabu hin jiru. Garaagarummaa hamma kana argitanii, garaagarummaa 5,000rraa ka'e kuma hamma kana xaaraa rukutu jechuudha. Kun bichaan hamma kana si gaafatte jechuun inni kunoo meeqa si gaafata, wantoonni kaan meeqa si gaafata? Dhugaa waaqa isin akka salphaatti ilaalin. Amma jabanaa kana birrii 30n eengadda bitee, yeroo darbe waggaa taatetti ilaatti 30n bitee, amma birrii 100n bitee har'a. Salphaa miti. Kanaaf namni tokko yeroo manumayyuu bahuudhaaf yoo barbaade akkamitti akka mana bahu nama dhiba. Egaa waa'ee isaa odeessuu miti kan dhufe, main pointiin kiyya garuu haasa'eetiin jira. Nagayaan naa tura. I love you so much. Jabanaa siifaa bultu naan jedha. Tokkommoo siilessuu ishii tokko nan aarsanaa, siilessuu ishii tokko amma dhaqxee karaarra buututti bunni isaa waan ta'e waan ta'e jedha. Kunis rakkina. Egaa ciao.